ummatoota naannoo darraa irratti akka ta'e ummata naannoo darraa gubbaarratti waan ta'e ani waan beeku sirnaanan qaba jechuudha. Sirnaanan qaba. Kana warrumti kaleessa warra faannoo waliin laga dhaqanii waliin haasa'anii waliin mallatteessanii waliigala galtee ka si'aasaa ka waraanaa waliigala mallatteessanii tokko taanee mootummaa lollaa tokko taanee mootummaa aangoo irraa kaafnee aangoo qabanna jedhanii walii mallatteessanii ol deebi'anii. Booddamoota akka turanii faannoota uummata fixee faannoota akka kana godhee uummata ka'aa jedhanii uummata akka kaasan kan akka kanaa kun maalinni yoo jenne egaa ajandaa siyaasaa agartee waan barbaadan sana galmaan ga'uudhaaf uummata aarsaa kaffalchiisanii egaa dhiigi dhangala uummataa faca'u uummataa itti bahee siyaasaa sanammoo kan dhimma itti bahu nama biraati jechuudha. Kanaaf kan dhiigi dhangala faca'u kan kufu sabaa kan sabaaf yaaddu yoo taate uummata Oromoo aarsaa goone akka kanatti dhiiga dhangalaasillee siyaasaa dhimma itti bahuun suni yoomiyyuu gaaf kamiyyuu nama sammuu qabu nama akka namaatti yaaduu fi imaanaadha jechuudha. Akkaataa kamiitiin akkaataa waraanni kun waggoota 5-7 ol sana olis kanneen jiran ni jiru dirreetti jiruuf jireenya isaanii obbaafatanii maaliin gara dhaabanii maaliin of jireessanii akkaataa kamiitiin agartee gurmeessina qaamni kanaaf taa'ee jira sana hordofuudha garuu agarmiitii keenya keessa jira dhuunfaadhaan iyyuu immoo lakki gareeyyuu barbaadu dhuunfaadhaan galii jiraadha iyyuu immoo kan jedhu yoo jiraate akkaataa kamiitiin maaliin galii jireenya isaa gadi dhaabaa kan jedhu sana waan nama ri'annee lafa keenya. Amma kana saamaa jiru ijoollee fuudhanii naqanii biddatti naqanii ficcisiisuu fi hidhaa waggaa meeqaafaatti murtaa'uudhaaf deema kana akka waliigaltee keenyaatti egaa taatee armaan dura ta'e hundumtiyyuu badii sana hordofsiisu kan jedhu irratti waliigallee jira jechuudha. Irratti waliigallee jira sodaa akka kanaatti waraana bilisummaa Oromoo ammallee jireetti aftan kanaan kan sodaachifamtan yoo taate suni waliigaltee keenya keessa jira waliigaltee namni cabsu yookaan immoo qaamni cabsee sana bira darbu yoo jiraate kana boruma kan fuulduratti kan ilaallu ta'a. Kana inni bira dhimma agartee nageenya uummata keessaa gaafa isiniin jedhu. Naannoo walwaraansa kanaa keessatti wantoonni babbadanii baay'eetu jira. Wantoonni babbadan gaafa isiniin jedhu waan lama ilaaluu danda'u. Waan lama gaafa isiniin jedhu bu'uuraalee misoomaa akka waliigalaatti naannoo kana kanneen akka manneen barnootaa kanneen akka keellaa fayyaa kanneen akka gartee silaatti tajaajila hawaasaa hedduun isaanii kan akka daandii kan akka gartee tajaajila bilbilaa kanneen akkanaa kun baay'een isaanii manca'anii badaniiru. Kanneen kun akkamittiin deebi'anii jiruu gabaabaa keessatti yaafannoon itti kenname bakka kanatti waan kun deebi'ee naannoo birootiin wal fakkaachuu danda'u kan jedhu sana irratti waliigallee akkaataa raawwisaas qabannee jirra warra waliinii inni gama birootiin. Namoonni naannoo kana keessatti gamni tokko gama mootummaa goree gamni tokko gama agartee keenya goree wal madeessuun cufeera qabeenya wal balleessuun cufeera waan baay'een tatta'eera kanneen akka kanaa kana uummata kana akkamitti walitti araarsina akkamitti walitti finnaa kan jedhu sun abbootii gadaa waliin waliigallee bakka agartee nutis jirru mootummaanis jiru abbootiin gadaa jirutti araara biyyaalessaa labsuudhaan abbootiin gadaa uummata kana eebbisanii uummata kana araarsanii gara birootiin tuttuqaan biraa akka dhalannee fi uummanni kun lammaffaa deebi'ee waan biraa akka hin goone abbootii gadaatiin argitee waan sun akka labsamu irratti waliigallee inni biraa qabeenyi. Tokko tokko ati deeggara waraana bilisummaa Oromooti ati immoo gartee deeggara mootummaati jedhame kanneen barbaadaa jira qabeenyota akka kanattiin barbaadaa ispeeshaal keessi jennee ishii kana keessatti adda baafne jechuudha. Warreen akka kanattiin addatti dhuunfaadhaan badiin agartee irra qaqqabe sana akkaataa kamiitiin hirphaaf haadhaa dhiyaadhaa warra kana immoo deebiifnee gadi dhaabuun akka danda'amu warra faanallee walii galdee fandii kanaatiif egaa karaa danda'amuuf karaa agartee sila gochuu dandeenyu hingoona kan jedhu sana gaafatama fudhataniiru waan taateef akkaataa kamiitiin warra sana finnee isaan kana finnee gadi dhaabnee uummata kana jiruuf jireenya isaa kaleessaa sanatti deebifna. Jiruuf jireenya isaa kaleessaa sanatti deebiin akka jedhu egaa walaasofnee walaasaa sana keessatti egaa waan baay'ee qabxii gara qabxii kana keessatti egaa mootummaan maal gochuu qabaa waraana bilisummaa Oromoo maal gochuu qabaa kan jedhu lafa keenya jirra sanarraa gochuu jalqabnee irraa keessatti iyyuu waraana bilisummaa Oromoo gara mooraatti naa seenu akkamitti akka seenu mootummaanis mooraatti naa seensu akkamitti akka seensisu waanuma ilaaluutti turtanii kanaaf egaa kanneen kana waan baay'ee waarraa qabna waan itti milkoofnes qabna itti milkaa'uu dadhabees immoo yaaliinii waan kana diiguudhaaf taasifames hin jira. Keessattiyyuu amma waraanni gara mooraatti galuudhaaf deemu waraanni argitee qawwee dhufaasee badiileen tokko tokko akka dalagamanii wal waraansi keessattiyyuu laannoo magaalaa keessatti argitee waan argitee inni tokko. Wallaahi wallaahi ani Oromoo ta'ee manaa ba'ee qawwee jettammoo Somaalee ta'ee manatti deebi'uun naaf qaanii warri jedhee jechuudha. Oromoo akkasiitu ture. Isaantu wareegamee har'aaf dachee kanaa gadi jiru. Isaan akkasii walii wal dorgomnaa har'a nuti kophee ofiitti nyaatee biyyarraa biyyatti miti. Addiirraa argiitti tarkaanfate warra kanatu wareegame qabsoo kanaaf nuti isaaniin ginnaaree dhaloonni har'aa kun kanaafidha isaaniin nan dorgomaa jiraan kiyya eferaa elema waliin wal qixaa yoo jette ta'e ni sokkeen jedhe kanaafii jiru. Kanaaf qaaniin gabrummaa nuti keessa jirru yerootti Oromoon inni kaleessa Oromummaa hin beekne biyya Oromiyaa qabaachuu isaa hin beekne uummata guddicha aadaa sirna gadaa har'a sirna dimookiraasii addunyaan ittiin wal bulchitu kaleessa.
itu orang ajar satu tahu sahaja dekat dek. Cabin sahaja kesat itu umma ka hari caya juru kesat itu kasau dek Yesus. Warna imalat urefi nuharra yerot gudun fut ofa nuafi daen ni oso ada rat alat ni harma ada yang kabatin yerot orang umma bentuk kesat itu kasau dek Yesus. Yerot juru tu hari gudun fut datapu sadar kara juru akasi kesat itu hari caya akasi kesat itu. Isan sana wali wonder kamu kumkuma iden deh. Yusila nu sesani kenyat eh. Nu nama jawab. Nu sesani tu ingen. Warra kena tutur. Kabar sani wan mesti kenang kana. Harra kami ting amne kira. Absurd musumma uromo. Di ne ingi fatur ne ti. Sabu yu ingi fatani sabu yu sabu sabu masa ti rosin deh ne yu. Sabu masa bersih susu warga mana maga fadik. Absurd kasih kesat ti. Oso kara di natun darbin dal kaba. Boleh ratu absurd uftu warra thasi saat ture. Uromo. Bihara tak abah cuci, bocok kesatiu, kau dah buat dagu macam tu, orang orang mana tu? Beri kasih warisan nuti kendan sana. Am sabo tu orang kalah sah sana. Akam gonye tu hak agal mangkau ada muncul. Nuti alor tak kami. Alor ni faji sana bawa tu. Alor ni awe ini nama mereka tu kesan.